hedduu himee bituu bayeechitiin koo namatti ni madduudha badda kookoon kopha ta'een yaada gammadu garaan koo naa dhaqqabi malee. Dhugaa yoo isinitti taasise samoonni kana waan hojii saanii caccabsutti burcuqqoon na jalaa cabdii saanii na jalaa cabdii. Dhugaa samoonni kana hedduu caccabsaa jira. Burcuqqoo yoo cabsu namtichi ittiin himuu beektane zimjee darba jechuudha. Kun amma saanii guddaa cabsimee maal jaamu hin himamoo dhiisa. Way musiibaa mana namaa. Way ajaa'iba. Mi'a amma maal jaan waliin gaxxamamu akkam godhaayyuu. Waliin fayyisu. Walitti naa fayyaa. Ni laala saanii hanqas. Saanii kabiira guddaa. Yaa Rabbi. Malli maloyya. Amma mee maal jaa saanii cabse burcuqqoo yoo cabsu ossee gata burcuqqoo gatu ossee cabsee gata daa'imni hin jiru mana kana wala beebii maafi eenyu cabse yoo naan jaan sa'a adama namni bira hin jiru way daa'imni jiraate daa'imni hin cabsu mana kana wayni ijoolleen daa'ima qabdan taaddaltan dhugaa daa'imatti sababdan daa'ima cabse jettanii daa'imatti bus jettan anam meeshii eenyutti hima eenyu cabse yoo jedhan eenyu cabse jaa burcuqqoo caccabsee fite bakka amma kunoo sahaanitti dabar ossuun xiyya kan hundanatti fide osoo ossuu baadhee sidaa saanii kanan cabsu osoo gaafa xiqqaa cabsu san himee jiraadhee guddaa kanatti hin darbu kunoo amma kanatti cabse amma baama abbaa kiyya ta'a. Way jiruu. Dhugaa isinitti mufollaayi saanii akkana kana mana biraatitti cabsee jechuudha. Anama mana kanatti baay'ee natti hin dubbatan yoo waa cabillee natti hin dubbatan dhugaa dubbachuuf jechuudha. Garuu gizee wayii mana biraatitti jechuudha saanii akkana fakkaatu kana jechuudha. Akkuma agartan guddaadha saaniin kun cabsee jechuudha. Dhugaa namtittiin hedduu natti iyyite jechuudha. Hedduu tokko natti iyyite hedduu tokko balaa natti buuste jechuudha. Inna mana namaa yoo dalagan hedduu dararaan namatti himaa hin himu jettee baay'ee xiqqamtaa jechuudha. Cabsuun keessi aarsaa sitti dhagahamaa iyyi isaanii haasofni isaanii jechuudha. Machis wanna beeytee cabsitee miti saaniin kun yaani beeytee akkanatti gadhiistee hin cabsitu tasa si harkaa caba jechuudha. Tasa si harkaa caba jechuudha. Garuu haa ta'u isaan immoo tasa akka caboosama beekanii madaamiin tokko jechuudha sitti iyyuu jaalatan balaa sitti buusuu jaalatan jechuudha. Inna rabbi waan akkana kanarraa isin haa eegu batalay nama mana madaamii itti iyyitu isin gahe rabbi isin haa eegu isin gara dhugaa isin jedha jechuudha. Kunoo akkuma agartan sahaaniin kun isa kana jechuudha. Namni wallaaltanii jirtanii isa kana tucabee jechuudha. Inna mana tokkotti yoo waa cabsitan baay'ee tokko namatti dhagahamaa jechuudha. Wallahi guyyaan booyee hin jira sahaanii akkana cabsee guyyaan itti booyee itti hiraare bakka jireenya kiyya na jibbisiise jechuudha. Alhamdulillah garuu sanillee dabaree har'a bakka kana jira bakka kana garuu natti hin dubbatanii bakka rakkoon qabu jedhaniitumaan bira darban garuu isaan akkas jedhan malee jechuudha. Anaaf hedduu natti dhagahama isa kaleessa namtittiin natti iyyitee isa kaleessa akkasitti nama naccaqxee isa kaleessa bakka sahaanii cabuun burcuqqoon xiqqishuun takka yoo cabde natti iyyitu santu natti dhagahama gurra kiyyarraa isatu iyyaa jechuudha. Wallahi ijoolleen mana madaamiin itti iyyitu kan isin darartu kan isin waan xiqqishoo bolleessitan isinitti iyyitu rabbiin isinirraa qabu isinii haalaafisu rabbi obsa isiniif haa kennu isinin jedha. Garuu yoo isinitti dubbatu illee baatan hedduu nama cinqa yoo waan namaa balleessitu jechuudha. Akka fikkeetitti waan ilaalleef jechuudha. Waan namaatti wanta namaa cabsuun immoo hedduu namatti ulfaataa jechuudha. Garuu haa ta'u ani mana kanatti wallahi alhamdulillah akka haadha kiyyaa yookaan immoo akka waan mana kiyyaa jiruutitti na laalan akka ilmoo ofiititti akka beeksisa isaanii ta'eetitti na laalan jechuudha.
እና dhugaa garuu duraan baay'ee tokkoon cinqamee ture jechuudha. Namni akkasitti akka kiyyaa cinqamtan yoo jiraattan rabbi keessaa isin haa baasu isinin jedha jechuudha. Inna cinqii waan hin taane rabbi isinitti fidini. Har'a burcuqoo kana cabsee jira kun akkuma agartan. Garuu waa hedduu na yaadachiisee jechuudha burcuqoon kun. Sahaaniin kun jechuudha. Burcuqoo jedhee laala. Sahaaniin kun waa hedduu na yaadachiisee jechuudha. Waa hedduu jechuudha. Waggaa meeqaan dura cabsee guyyaatti boo'ee san na yaadachiisee jechuudha. Annaa hedduu nama gaddisiisa.